daawwattoon sun keenya tarii fireen eessatti badde eessa jirti? Yeroo ijoolleen maal ta'uu feeta jedhanii yeroo na gaafatan kanan jedhu tokko loltuu mootummaa ta'uun fedhaan jedha yookiin immoo gaazexeessituu ta'uun fedhaan jedha. Dhangaa keessatti egaa diraamaa garaagaraa akka hojjechaa turte. Diraamaa takka haadha manaa ta'een hojjetta, takka hattuu ta'een hojjetta, takka maraattu. Ijoollee taatee hojjettee. Kan walaloo barreessuu kana, seenessuu kana, wantoota aartiitiin wal qabatan kana of harkaa qabdaa laata? Akka hin taane ta'ee sabni kee faffaca'e kan ati ilaalteef dhibee gabrummaatti darbatame. Namoota waliin hojjechaa turte kana waliin wal quba qabduu, wal yaadattu. Gaaffi cimaa na gaafatte amma. Maqaan ni waamamu, maqaan nuti hin jirre. Kolfa koon gadhiise. Kallattiidhaan qilleessuma irrattu. Tamsaasa irratti. Kolfa koon gadhiise. Mee ayyaanni kan biyya alaa mee akkamittiin dabarsitu hojjette? Carraa guddaadha biyya kana taa'anii ayyaana ayyaaneffachuun. Mee Fireetiif ayyaanni du'aa ka'uu hiikaa akkamii qaba jireenya ishee keessatti? Yeroo gaddaa, yeroo boo'ichaa, yeroo gadadoo, yeroo dukkanaa'uu akkasii keessa jiraatte achuma keessattuu immoo abdiin jiraachuusaa kan agarsiisu du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos. Ati bu'aa bahii hojii gaazexeessummaa keessa jiru akka gaazexeessituu tokkootti akkamiin ibsita? Waan achi keessan turre kana hundumaa maqaa adda addaatiin sirratti maxxanfame wabii jireenyaa akka amma dhabduutti deeme. Zinnanyaawaa gaazexeessaa Agartilaa Kobollalech jedhanii. Nama Moyyaaleetiin godaanne yeroo godaannu halkanii ceenee fuula koo dhokseetanii loon wajjin fe'ama hin ba'e jechaadha. Mudannoon egaa inni bu'u. Godaansi maqaamti isaayyuu godaansadha. Baay'ee mormii taseenanii. Baay'ee. Yeroo amantii kanatti cimanii aadaaf seenaa Oromoo waanuma irraanfatan. Natti fakkaata. Keessumattuu hojii kee hojjette keessatti tarii wanti itti gammaddu akkasumas immoo wantootni baay'ee si gaddisiisanii darban yoo jiraate. Sagalee uummataa ta'uu dhiisuu dhabuuni baay'ee na gaddisiisa. Fireen waggaa 18 dura gaazexeessituu turte. Yeroo ammaa kana egaa maal akka isheen hojjechaa jirtu ani hin beeku. Hojii fedha keessa koo kan guute hojii afuuraa hojii waan walqabatee hojii tokko tokko hojjechuudhaafi. Bagaa ayyaana yaadannoo du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2019 akka lakkoofsa biyya kanaatti immoo 2011 nagaadhaan geessan. Ayyaana kana sababeeffachuudhaan egaa qophii addaa isiniif qopheessinee jira. Qophiin addaa keenyas hoteela intarnaashinaalii Ililliitti ogeetti tokko waliin turti taasisuutiif egaa achitti qopheeffannee jira. Qophiin kun gaafa ayyaanaati kan inni darbu isin hin darbine.